biyyi kuwet dalayduu yookaan hojjetuu manaa baay'inaan Itoophiyaa irraa fudhachuuf murteessite. Baankii Raamis Itoophiyaa keessatti baankii dhalarraa bilisa 4ffaa ta'uun hojii eegale. Safarikoomii fi Prepay Nation waliigaltee diyaasporaa Itoophiyaa fayyadu uuman. Itoophiyaan Draayipoort yookaan buufata doonii goggogaa dabalataa lama ijaaru. Dhaabbanni eegumsa fayyaa Shaaloom hawaasatti warshaa oomisha meeshaalee fayyaa doolaara miiliyoona 250 ijaaruuf hojii eegale. Akkam jirtan hordoftoota kabajamtoota Forex Entertainment kun Info The Business. Info The Business irraatiin oduu biizinasaan isinitti himaa hanga xumuratti na waliin turaan affeerraa qiyya. An Abdii Bushraati. Biyyi Kuweet dalayduu yookaan hojjettuu manaa baay'inaan Itoophiyaa irraa fudhachuuf murteessite. Aangoon Kuweet murtee kana kan murteessan eega hojjettoota Filippiinii waliin waliigalteen dhabame booda ture. Dhimma kanarratti hoogganaa yuuniyeenii hojjettoota Kuweet Khaalid Al-Dakhnaan aangoota Itoophiyaa waliin waliigaltee irra gahu beeksisee jira. Waliigaltichi hojjettoota Itoophiyaa irraa leenjii gaariin akka argatan taasisuuf kan kaayyeffatedha. Ajansiin hojjettoota Itoophiyaa 600 hojjettuu yookaan dalayduu manaa Kuweetiif dhiyeessuu irratti qooda akka fudhatanis himamee jira. Dhimma kana ilaalchisee yeroo dhiyootti biyyoota lameen jidduutti waliigalteen bifa haaraa inni godhama jaamee eegama. Waliigaltichi eegaman la taa'ee booda haalduraan leenjii hojjettootaa ibsu ni ifooma. Akkasumas hojjettoota kanneeniif leenjiin dirqamaa yoo xiqqaate ji'a 3 kennamuufii akka qabu murtaa'ee jira. Gama waliigaltee mindaatiin gatiin hojjetaa tokko murtii ministeera daldalaa fi industirii Kuweetiin kaayamee jira. Haala kanaan gatiin qaxarrii ajansiif kafalamu diinaara Kuweet 500 kan hin caalle yoo ta'u mindaan hojjetaa immoo ji'aan diinaara Kuweet 90 yookaan doolaara 300 ta'aa jaamee jira. Fedhiin Filippiinii murteessuu dhaabbachuudhaan walqabatee Kuweet hojjettoota Itoophiyaa irraa baay'inaan fudhachuuf kan murteesse yoo ta'u biyyoota biroo kan akka Keeniyaa fi Uganda waliinis marii walfakkaataan gaggeeffamaa jiraachuu ibsamee jira. Hoogganaa yuuniyoonii hojjettoota Kuweet Khaalid Al-Dakhnaan ibsa miidiyaaf akka kennanitti Kuweet Itoophiyaa irraa baay'inaan hojjettoota fudhachuuf murteessuus gabaafamee jira. Baankii Raamis Itoophiyaa keessatti baankii dhalarraa bilisa 4ffaa ta'uun hojii eegale. Torbee dabre ifatti banamee hojii kan eegale baankii Raamis kaapitaala birrii biiliyoona 2 kurfeeffatee balbala tajaajila isaa saaqee jira. Baankichi akkuma hojii eegaleen biyyattii keessatti dhaqqabsiisa tajaajila faayinaansii babal'isuuf gahee olaanaa qaba jaamee eegama. Eebba baankii kanarratti ministeera maallaqaa Ahmad Shidee, ministeera magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa adde Caaltuu Saanii, itti aanaa bulchaa baankii biyyoolessaa obbo Salamuun Dastaa, kaantiibaa magaalaa Finfinnee adde Adeenech Abeebee fi abbootii amantaatis dabalatee qondaaloonni olaanoon hedduun argamanii jiru. Moggaasni baqaa baankii Raamis maqaa laga galtuu gurguddaa Waabee Shabeellee keessaa tokko kan ta'e laga Raamis irraa moggaafame. Baankiin Raamis yaa'ii waliigala hundeeffama isaa onkoloolessa 2 bara 2020 gaggeeffate. Baankichi jaarmaa isaatiif kaapitaala kafalame birrii miiliyoona 724 argachuu danda'ee jira. Raamis akkuma balbala isaa eebban saaqeen dameelee isaa gurguddoo iddoo garaagaraa jiran eebbisiisuun hojii eegalchiisuu itti fufee jira. Torbee darbe keessa dameelee Finfinnee, Boolee Bulbulaa fi Turii eebbisiisuun guyyaa kaleessaa immoo dameelee isaa kan diree dhawaa haala oowwan eebbisaa oolee jira. Safarikoomii fi Prepay Nation waliigaltee diyaasporaa Itoophiyaa fayyadu uuman. Teeleen Safarikoomii Itoophiyaa Prepay Nation waliin walta'iinsa uumuun lammiileen Itoophiyaa biyya alaa jiraatan sa'aatii qilleensa mobaayilaa namoota jaalataniif biyyatti erguu akka danda'aniif tajaajila eegaltee jirti. Walta'iinsi dhaabbilee lamaanii kun lammiilee Itoophiyaa miiliyoona 2.5 olii kan biyya isaaniitiin ala jiraatan keessattuu Ameerikaa kaabaa, Awurooppaa, baha giddugaleessaa fi Niizerlaandii keessa jiraatan fayyadamuu ni taasisa jedhamee eegama. Tajaajilli kun karaa dhaabbata neetworkii adda duree ta'e Prepay Nationiin kennama. Prepay Nation iddoowwan neetworkii daldalaa 350 ol qaba. Hoogganaan Safarikoomii Itoophiyaa Anwar Suusaa Prepay Nation waliin walta'uun lammiilee Itoophiyaa biyya alaa jiraataniif tajaajila dabalataa mobaayilaa idil-addunyaa dhiyeessuu keenyatti gammannee jirra jedhan. Kaayyoo walta'iinsa keenyaa inni guddaan tajaajila keenya babal'isuu fi diyaasporaa Itoophiyaa namoota biyya irraa jaalataniin hidhamiinsa uumudha jechuun hoogganaan kun itti dabaluudhaan dubbatanii jiru. Prepay Nation iddoo gabayaa prepaid prodaaktii B2B daldalaa fi daldalaa jidduu kan addunyaa teenyaa yoo ta'u biyyoota 250 ol keessatti hojiidhaan argama. Akkasumas paartinarshippii yookaan walta'iinsa dhaabbilee 600 olii qaba. Pilaatfoormiin dhaabbatichaa daldaltootaa fi namoota dhuunfaa yeroo qilleensaa, daataa mobaayilaa, giftii kaardii fi yuutiliitii peeyimentii opereetaroota mobaayilaa addunyaa irraa akka bitatan taasisa. Itoophiyaan Draayipoort yookaan buufata doonii goggogaa dabalataa lama ijaaruuf. Interpiraayiziin tajaajila doonii fi loojistikii Itoophiyaa ji'oota muraasa dhufan keessatti tarminaalota buufata doonii goggogaa magaalaa Hawaasaa fi Jimmatti akka eegalu beeksisee jira. Interpiraayiziin kun buufata doonii goggogaa 80 duraanii irrattis hojii haaromsii gaafii maamilootaa guutuuf hojjetaa jira.
أكيد سينترپرايزي خنطي دراي بورت يوكان بوفني غوغوغان هواسا لفا هكتارة سدي توكاشن الرد تكني جارو ميوتو خنجم ما يمو لفا هكتارة دي دم الرد تجارم مرسا إجارة سدوراتو كون تو كون پروجكتي لمانتيف برري ميليان ربا تكافشنطا مباسي أكاقور رابطي چيب سيجر إجارة ترمنالو تا بوفتا دوني غوغوغا هاريا كون قام خرورة انترپرايزي دوني في لوجستيكي إيتوبيا أكا خرورة خنطي بوفني بيتي برخوب لما في دي بشانتي وقت فينا توني ميليان خوران كوسو حالة دندوت تول قدسوف أكسمس أبتيتشي تجاجل إساف ويوسف دوني وني في مشالي هارا إرد تنبستيقو روفيس قرور فتاجر أبتيتشي برخنا فلبنا دبرخيسة دراي بورتي ديرانوا إي بي سي سيجر بوفن نخون باسي دولارا ميليان جاتي مسدديتي لفا هكتارا سودو ميا فرتوكاتا كاير رد تكني جارميلا بوفن ديرانوا قفت غوثمت يرو هوجي تسين وقت كونتينر كوم ربا تكافت دي مسدد كابتشو كندن دو يوتو باسي مالكا علاني رسا جامي إقام راشيان ديردواتي كامباني اومشا كونكولاتا ايجارو فدي كباچو ابسيتي اومشتوني كونكولاتا راشيا ايتوبيا تي ورشا اومشا كونكولاتا اوندس سونا كدندامو قرچا جراچو ابسني جران جلكبا باتي ابلاخي سبكبوني اومشتوتو كونكولاتا بيكمو راشيا غري لادا في غاز الرادوفن ايتوبيا تي زوني دلدله ولبا ديردواتي انفستمنتي غو فدي كا كمان ابسني جرو بكبوني كونين اوغانس كوربوريشني ميسومو بارك اندستري ايتوبيا ولين مريتا سنين اومشالي ادددا اومشون غبا ايتوبيا تفدي سو فدي كا كمانس دوبتني جرو توربان دبري اوغانان دوما خوتا راشيا فياتشيس لي فولودين افيا ايمن مري فيدريشني ايتوبيا اغانيو تشاغري ولين ولارغون تومس دي نغي رتي مريتا نيجرو ايتوبيا ان افريكا خيسه راشيا اف ميچو برباچسار دابل راشيا البودا انيسا گيجيبا إجار سافي كونا دولتي دميلي أددد إرتي جيتا إساني إتوبيا ولين تومسا يرود إيرا أومو فدي أكا كابانيس إبساميجرا أغاني أو تشاغري غم إساني تين هريرون إتوبيا راشيا ولين كاب دوچ إمتو رجا چون دوبتاني كيساتو غم دلدلا في إنفستمنتي إرتي كانا چالا قدد چو أكا كابو إبسانيجرو إتي دولونيس إتوبيا راشيا في دو دلدلا إسي تنجل كابا أكا تاتو ورباد دي جچون إمساني دوبتانيجرو أبن يقوم سفيا شالوم أواسة ورشة أوميشة مشالة فيا دولار مليون ريال بلا ما شنتها ما نجار وفوجي يقلي. جرميني ورشة كون وقوت لما خيسة تتمر ما جامع إجمع. أكسوما ترى وجي خوما شنكان أميوتو. هرك توما بيتي مشالة يالا بيالا تيجل فمن الرتي كابدو تكيس سوف كنجر جاروتو إبسميجر. هوجي جيسن دابتي تجا دكتور وينتا مهارين ورشة كون سرنجي بورسا أي في هاجوجي فولا في غاونتي دبلتي مشالة يالا هدو أك أوميشو دندو إبستيجرتي. شالوم أوميش إساغارا بيوتا أبها أفريقيا في كتالي الدنيا بيروت تكسبورت تقولو فيس كارورا كاكابو هما ميجر پريزدانتي موتومانا نو سيداما دستا لدامو ورشان كون دينجي إتوبيا ججبه سوفي قدنا بيياف مرتيسا راجة چون يادا لا تنجر ورشان كون چارا هجي أومو شرفا بيالا مدسيسو سرنة يقوم سفايا بيتيف ويو سوفيس أكاقرقارو تدبالو اندوبة تنجر ورشان كون لفكتارا قران كان نو بفتة تيارة دل الدنيا واسا إرت تجارة ماجرة لفت كون كان كان نمي موتومانا نو سيداما تيني تولي غا اردفتوتا خبجمتوتا فوركس انترتيمنت ودون بزنسا عرافك اندفن نكنا فكاتا ترتي غاري